Akkaatti uggaa walitti akkaatti ilaali akkaatti Ittaanu eegaa. Eegaa ilaali akkaatti horafii akkaatti ilaali amma kunoo kana akkaatti horafii akkaatti gara. Ishii akkanumattuu taa'e xiqqoo sittaa'uu na ka'a. Kana dugda duddatti na qorraara garas immoo akkaatti ilaa hoggaa garaan hoggaa garaatti na qorraara. Garaatti na qorraara kunoo asirraa. Uffadhu uffadhu as kenni gaashee. Akkanatti uffadhu jee. Kunoo luka laan natti qorraara immoo akkas. Kunoo luka laan natti qorraara. Uffadhu waa bakka natti wajjin. Kai kana mana irra ramna xiqquma ramna. Xiqqishuma ramna. Xiqqishuma ramna. Ishii na dhungatu kan gisee takka. Gisee takka na dhungatu. Sinum gad malee yeroo nama. Yeroo baay'ee guyyaadha na si faana. Akkamitti na dhungatu. Kan addaa nama dhugaa sin jedhan. Ishii akkanumatti taa'e natti maxxanee. Maali kan ta'a akkaatti hin ta'u natti qorran. Tokko akkaatti hin ta'u. Laal. Wantoota keenya akkam ooltanii jirra jirtu isiniin jedha. Har'a kaa akkuma beekamu kaa kun hooggannis nu deebi'ee haati miliyoona immoo har'a ganamaan nu baaftee magaalaa nu buufteetti rooba nu baaftee amma akkasumatti galtee jechuudha. Rooba keessa amma galtee mana irraa amma immoo ani alan ba'ee biraa jechuudha kaameraa fudhadhee amma kaan deemoo piraankii irratti hojjedha. Innis maal yoo jettan jechuudha. Amma kaa kun har'a nutti roobaa toolee amma immoo baqqaa'ee erga gallee nin qorraara akka malee qorraara amma baqqaa'ee irraafnan jedhaanii nutti qorree irraafnan jedhaan uffata asoolaa kee fudhadhee mee maal akka hin dubbattu maal akka hin jettu kan waliin ilaallu ta'a. Ani garuu mee nutti hin qorrine jechuudha. Ani bakka nutti qorree baqqaa'ee waan akkanaati amma jedhee ta'an miira kee qayyaree ta'an dunaani maal akka ishiin ka jettu kan waliin ilaallu ta'a. Ammaaf kaameraa kee haa alatti hin dubbadhee mana seenee tanaan ishii dubbisa ishiin amma galtee haa waan qorraati mana keessa nu hojjechaa jirti. Kana kan waliin ilaallu ta'a. Nu hordofaa isiniin jedha. Ishii amma dhufaa waama. Ani si kaa asoolaa kiyya fudhadhee tanaan waama jechuudha. Haadha miliyoon. Koomme. Kootu. Maal hojjettaa? Waan hojjechaa. Maal qorri na qabee ani maal taata? Na horgofaara. Maaloo maal ta'uu dide waan takka illee na ciisallee naan maal firuma na ta'uu dide. Akka bakka shaayii danfisuutti qabsiisan jiran. Aga maarri aga danfisuutti koomme. Kottu mee ramna jirramna. Dhugaa natti qorre yaa kottu. Dhagee toora fixa. Lai lai kubaa irra funne kottu kubaa irra. Jirramna kottu. Maal jechuudha? Tole maali qorra keessa roobni guyyaa akka tole guyyaa ta'e maarre roobni roobatti caame. Ila uffata kun amma qayyaranneeti wajjumaan qayyaranne. Natti qorraa daa harki kiyya maddadaa nafti kiyya maddadaa cabbu. Seemra Kun absoodaa natti o'uu dide sirma. Kottu kottu ramna kottu. Kottu kaayya jirramna. Osaan natti ho'a natti. Sillee osatti ho'a walitti ho'ina har'a. Jiru. Dhugaa har'a bakka walitti ho'uu qabna har'a. Na qorachiisaa. Laakki laakki kottu nama jirramna. Lakki natti qorre natti qorre. Dhugaa natti qorre mee lafa kiyya qabi daadna. Lafa kiyya qabi. Sook. Koon namna hojii booda hojjetta. Hojii booda hojjetta. Maaliif akka sa'aatii kanaan shaayii danfisaa qorraa? Shaayii bakka booda dafifta ta'oo. Kottu kaa nama. Deemi rafa deemi ciisi. Boo natti qorree sin jedhu. Maarra deemi kaa'uu sitti qorraa. Ciimnaan natti qorruu deema waan takka. Natti ho'uu dide. Waan nyaate. Na homaa kanallee uffata illee uffadhe qayyaradhaan biraallee darrabadhe sunuma natti qofa. Duruma rafi kaa namalee raftu moo? Kottu kottu natti. Guyyaa adiidha. Na hidhame guyyaa maaliidha natti qorre yeroo har'a rooba ta'u. Sooki. Nama Sooki kottu ibidda qabsiisa. Ibidda qabsiisaa shaayiin danfisa. nama kottu baramna nama xiqquma taa'oo Maal taate? xiqquma natti qorre. Deemi rafi deemi rafi jedhe. Abbumaan irra baate akka guyyaa na oftee deemte hin beektu. Siin kaasa. Maali maal na kaafta? Booc. Maal ta'uu keetii gini maali? Yoo roobe maa har'a bichaa roobe namni amma keessa deemaa. Na nafti keenya madda shamii maali inni shamsiiftee qabu kan gisee caamne illee. Ifi amma immoo roobna kan ta'e amma nutti qorre. Deem rafuun dandeessa maarra nunis dhoowwan amma raftu. Ani kaan danfisa. Hoonna maal? Maal mana hin taane maal namni natti qorrachiiftee ani qorra argee hin beeku. Asiruma qorra akka har'aattuu natti roobee illee hin beeku. Na shamsee kafanni kee madda shama nafti jira. Uffata. Maarra yoo shamte moo kan keessa hojjetu meeqa jira siri? Eh? Kan kee rooba kana keessa hojjetu meeqatu jira? Taada gisee hojjetan kaa inoo gisee hojjetan sawnatiin namaa hin gaadha inoo a. Gosa. Gadi fiigii ala keessa ispoortii. Ajaa na baatee tama akkasitti haasofta? Ispoortii dalagi ispoortii. Ispoortii Maa kan ala keessa maa fiigii. kan addaa. Ala keessa fiigii ispoortii hojjetu. Mina shoofaarta. Ala keessa. Mee dhuguma nagara Maal jettaa? taa'ee sittan hima taa'ee sittan hima jee. Dhuguma sin jedha. Irraan dhugaa irraan ammataan nutti Ishii deemu rafu kaawwaa siree. kophaa kiyya rafaan natti qorreeni. Kun na uffata kaandee uffata saandee darrabadhe. Biimishuuti kootu karbisii kenna. Namta. Maa kan taatan maali? Akka daa'imaa taatan. Maa yoo rafan daa'imaa? Moo na shoofaar. Maala na shoofa dhuguma sin jedha. Maala shoofa? Na shoofan maal beekaa? Namalee raftu? Hojiitti kaata kootu godhan gana sa'aatiin gana nama. Maal jechuudha kan namalee raftu? Maa shooftaa? Moo Dhuguma sin jechaara maa? Kunoo sa'aatiin gana inni akka jaama. Shaayii maama booda nu dafifta. Sa'aatiin ganaadha. Akka ganaa ta'e beeka. Anu Maa sa'aatii akkana kana yoo taatan? raftu isheen dhuffoon. Anuu sitti dubbadheen beeku immoo har'umaa sitti dubbadhee Sheem abbaate qommiitti xiqqoo kukkulaa buusu. Har'aa sitti dubbadheen immoo akkana taatare. Naan sin jedhe yaara. Nutti qorree nutti roobee hojiin rafnan jedhe malee waan biraa maal sin jedhe. Baaleera. Daawwannaa. Kookaa ishuu dugdatti si baaddee si raffisa. Sitti haa oo'u. Hin qaalladdaa. Ani mee dhugaa sin jedha. Maal maal jechuudha? Na shoofaa harka. Gudii abdaatuu godhi kana dhaliitoo. Ma. Daqiiquma walakkaa bicha rafna. Nutti qorre. Yoo san immoo ati hojii keetitti hin kaata fakkaata. Rafee tanaan hojii. Raftee hojii keetitti hin kaataa shaayii uumamaa nuu danfifta. Ani uumaa mee ol seenee nan ciisaa jennaan xiqqoo ciimnaan garaan natti qorra. Garana garaan natti qorra. Anan jedhu ka'ee Deemi ciisi. amma immoo meeqoo sin dubbisee too Deemi rafu amma siree. Loon rafee maal gochaan dhufee sitti waatu iyyaa sitti as taa'ee too maal gochaa sitti iyyaaye. Yoo riibni haa qabe. Gidduma si haa qabu barbaadde. Riiba na qabu deekaa oduu rafuu barbaade qaata rafuu anu riibni mariidha sila. Guyyaa dhandhama qabaa. Hirribni guyyaa dhandhama qabaa. Rooba argitaa nama kam argite saniiti atu kan argite akkasitti roobee garuu argite jimaan torba. Homaa wanta akkanatti ho'u jedhe uffata illee jijjiirradhee homaa kana ammallee natti qorra homaa oduu uffata biraa illee fiddee natti darrabde wanta. Deemi rafu. Hawulli gudi amma na wajjin rafuutu filannoo sii ta'e. Guyyaadhaan. Ee kan namni daa walitti wajjin cinaa rafe walitti ho'a. Eeshi. Walitti ho'a. Dhuguma. Mee ka'e ala kana keessa fiffiigii fiffiigii. Bakka si dhiisa amma hinoo caameere. Caame akka duratti. Maal caama nama inni qorraa irraa argaa jirtaa? Haa qorru haa qorre maallee. Mee atu kottu as taa'ee akka ta'u illata. Anuma cinaa kottu mee anuma cinaa taa'ee ilaala sun. Deemi maal si cinaa. Mee taa'e. Asumaa taa'e. Eeshi. Mee ilaala akka ta'u namni akkatti dhugaa walitti akka ta'u akkatti. Ilaala akka ta'u akkatti. Akkatti akka ta'u. Ittaana wayikaa. Eegaa namni akkatti rafii akkatti dhaan amma kunoo kan akkatti na qorra akkatti gara. Ishii akkanumattuu taa'e xiqqoo. Sittaa'uu nama ka'a. Kana dugdatti na qorraara garas immoo akkatti laa gurraa garaan garaatti garaatti na qorraara. Garaatti na qorraara kun asirraa. Uffadhu uffadhu as kenni gaashee. Akkanatti uffadhu jedhe. Kunoo luka laan nutti qorraara immoo akkas. Kunoo luka laan nutti qorraara. Uffadhu faa bakka natti wajjin. Kai kana mana irramna xiqquma ramna. Xiqqishuma ramna. Xiqqishuma ramna. Ishii na dhungatu kan gisee takka. Ya? Gisee takka na dhungatu. Sinum gad malee yeroo nama. Sirbaayee guyyaa dhala si faana. Akkamitti na dhungatu. Kan addaa nama dhugaa sin jedhan. Ishii akkanumatti taa'e natti maxxanee. Maaliif kan ta'a akkaatti hin taa'u natti qorran. Muka akkaatti hin taa'u. Naan ganaa xuunxoo naa kennu. Ganaa xuunxoo maamushii amma kennu. Maaliin godharee silaa rafi jedhee rafne rafi ishee akkanumatti ishee. Akkanumatti yoo rafte si biraa hin kaare. Makaatti. Maa kunoo kun lafti qullaa miti kun maali asirra gara. Yoo ishii natti nuffisee naan hin barbaadu shaarbii kee nan ka'a. Maaliif kaata maaliif asi waan? Nan ka'a bakka. Bunaan danfisa shaayiin danfisa jechuun. Booda dafifta namaa. Nan dafiftu sa'aatiin ganaan. Ati amma rafuuf maaltu si mudde ishii ati illee amma raftu. Natti qorre, hirribni nan qabu. Rafta gisee sassettoo. Hirribni nan qabne. Gana si kabaala harkista. Natti qorre hirribni nan qabne ati maa didda nama na xiqquma ramne. Xiqquma rafte. Xiqquma ramne. Hirribni sa'aatii takka. Xiqquma Agab rafta ishii. Deem rafi Daqiiqaa ishii. 30. Gana dhiiska shaayiin danfisee. Xiqquma Shaayiin rafne. danfiseetiin hin Booda kaata. Maal jedhama Maal jechuu keetiyyuu rafnaan kun rakkisan isaa naan galle. Naan galle. Nutti qorree rafnaan jedhe. Ishii deem rafi kaa'uun mudii rafnaa biraa yoo ta'e bira. Rafnaan biraa maal rafnaa? Rafnes hirriba rafna. Maal taree? Ganna dhiis ganna. Dhuguman jedha nama loo ishaa ittiin deebita maal taate? Xiqqishuma rafna. Ishii. Xiqqishuma Ishii xiqqishuma. soq ishii ganna dhiis ishii. Isin gadhiisuma. Ganna dhiis ishii kaaree waa sirreessee dhufa. Gaata keessa. Hin turta. Hin turu soq. Hin turu. Hin turu. Daqiiqaa 2. Akkana. Daqiiqaa 2. Nyaa. Daqiiqaa 2. Kootu rafta. Na. Na shawadeen harka baartaa. Koon nama xiqqishuma rafna. Irra naanuu naan galle. Eh? Irra naanuu naan galle. Irrafnaan mee hirriba guddaa sanii miti. Akkuma nutti ta'utti malee hirriba guddaa sanii miti. Shaayii diddeessi taa'u. Shaayi maal naa godha? Kanani ciisee uffata meeqa uffadhee darabadhu. Natti noo inni shaayi natti to'a. Mucaan kee jala godhi. Mucaan kee sitti taa'u. Maa qalladdaa nama dhugaa sitti haasaa jiraatiin ashoofaar taa'e. Waan tokko yoo sitti himani kun ati gana nama moromsi. Mee dafqa ishee. Yookaan kootu mee uffatuma sanuu naa kennu biraatu. Kootu ishee uffata naa qayyare. Mee san naa fidi kana hodhu ishii kootu si kana hodhu. Kana kaasiti. Natti qorre nama kafanni madadaan kan nashame. Maal na fuutee deemte asii na fuutee deemte. Namni yoo nama fuudhee deeme bakka waa jiru bakka tokkosii wayi bakka waan fataa nama godhu. Nama geechanii shaayii bunnaa namaan jedhee kan keetii. Maal naa goote? Mee har'a maal naa goote? Rooba bichaa na baafte maal? Amma immoo kana siin jedhe isallee ani si diduun dide yoo maal si dide kana odoo si dide maal goote? Ani sin dinne kanani asii ati na fuutee deemtee rooba na dhaansisaa dhaqaa gal. Ani immoo amma gallaani akkana sin jennaani kana amma diddu kana. Maa guyyaan har'a bichaa jira borus hin jira guyyaan har'a bichaa hin jiru. Inni dhufa akkuma har'a na fuutee deemtee rooba na dhaansiftee achii galallee na dhaansifte. Amma immoo ani natti qorree akkana jennaan. Shaayii siin jedha maal shaayii maa achitti naan hin jedhin. Amma natti qorree shaayii booda nu danfifta ishii siin jedha. Mee kottu amma kana ishii naa jijjiire kottu. Kootu kana naa fidi kunoo anasii isa naa wayya. Kootu kaa kunoo. Dafka mee isaa yoo natti ho'e nan ka'a. Hin qalladdaa isallee nama nammoo ati dafka jechi. Natti qorre har'a mi ani dhuguma sitti hima duraan natti qorra akkanatti ani. Ee akka qorraan na godhe kana qorachiisaa sin jechaa jira. Dafka daf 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 daf. Nama hin daftu yookaan akkasillee na uffata naaf fiddu yookaan. Kana mee kootu kunuu xiqqoo wozii qaba natti fakkaate kan naa qayyar. Kana naa qayyar kootu kana fuudhiti san naa kee. Kuni jiidha qaballee edaa kanatti natti ta'uu da. Kootu qaqqabi ilaali kunoo kana naa kennitan mana. Ee san uffadha kana laali mee koollaa dha ta'u. Deemu uffadhu haa. Koollaa ali kan ishee. As uffatteetti jecha abdulibsi. Nan rafa. Ishii jirkoo koositti irraa uffatu. Koositti hanfisa. Irrafnaare? Gootu rafani maal rafaa? Irrafnaa? Seenaa hin qabdu. Dawiyyee. Maal taate? Irrafna kaa. Irrafna jenne. Zooki. Irrafna jenne maal ijjatte irrafna? Suuqa goomaa maal? Ishee kanaas kenni uffadhu faa deemu. Deemu uffadhu. Isaan? Isaan uffadhu. Ishee qabu. Nan uffadha. Kootu nan uffadha. Deemee uffadha. Maal ta'a? As kenni kaa. Bakka kunoo fuudhi kootu. Bakka akkana tan taa'i sirna bakka qorree erga qorree har'a. Maana harkistaa achi deemu. Taa'i bakka qorree qorruu sirna bakka burnaa dhukkuba. Burnaa dhukkubuun oolu. Si dhukkubuu Burra doonaa dhukkubuun keessa oolu. dhukkubu qorra eenyu dhukkubsee miti. Burnaa dhukkubuun oolu. Jabaa. Laa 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 jiidhaa isaa meedaa garanaa. Amma nagari kun naqa meedaa akkasii jiidhaa. Oo uffattee ilaalte. Meedaa sitti jiidhaa. Jabaa. Eessa? Kichi kichi. Hin qorra xiqqoo. Hin qorra. Meedaa anillee anillee mee kan manna agame. Alaan baatera. Ya. Anan baane nama anan baane. Meedaa akkatti mee akkatti namni akkatti ittoo. Sookishee. Maallatti qorree. Sokka. Shaayiin qabsiisaara. Laa. Achi laa. Maalidha inni maal Achi jechuudha achi ree? laa. Maal jechuudha kun? Maali? Anan jedhee achi laali. Kana maal jechuudha ishee amma ka viidiyoo waraabdee camallaqaa? Achi laali. Biraan kee anatti illee qorrina. Anatti qorra laa. Yee! Laa. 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 Biraan giraan jedhame. Laa. Mee sidaa siin jedhe maaliif diddaa? Maal ishii irra namaa naan jedhe. Guyyaa rariirratte. Beektaa sookimeen irraa. Laa laa. Biraan giraan waan jedhamu. Amma kun biraan giraan amma maal siin jedhu kaa kana? Laa biraan kidha maal maal. Hirrafne Wanni jechaa oolte. jechaa maali? Namni yoo qorate qorichi qorraa yookaan dafanii waan tokkosii waan ho'aa ho'aa yookaan immoo dafanii yaada uffata ofii uffatanii raf maatii rafna namaa nutti qorree rafna namaa arga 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 argaati arga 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 duuba na dhaasiftee erga bari waan guyyaa irraa hojii biraan qabda nutti bobbaate. Anumatti sa'aatii 12 ganamaa kaaftee haga sa'a 11 anumatti bobbaatee amma immoo anillee kan nutti qorree an akkanaatiin naan aaddeen akkanatti kunoo daawwattoota keenyaa. Piraankii piraankiin jettuu sirii kana hunda camallatte irra natti qorra irra kootu kana kana kun piraankidha. Maal aaree? Maal aaree? Sitti kolfu waaqa. Yaa kolfan yaa kolfan yaa kolfan yaa kolfan. Kana fakkaata kaa Jirra jirtu fayyaa keessanii nagaadha hordoftoota keenyaa abbaa miliyoon kiloo piraankiin jedhee har'as immoo maal jechuudha piraankiin akkana piraankiin irraafna irra kootu natti qorre. Ani immoo dhuguma seetana shaayiin daffisamee qooyin jedhe dhugumatti qorreesse rooba keessa deemnee dhufne jechuudha akkuma inni jedhu baay'ee rooba nafa nama seentu wayii jechuudha rooba tiifuu. Keessuma buunes keessuma galles jechuudha. Karaa akkas gara magaalaa gabbuune kana fakkaata, hordoftoota keenya. Abbaan miliyoonii tolee, har'a maal ta'e namichi jedhamee shaama wayii itti dadaffisee sossoba sossoba jedhe. Laala shawwadaa ishii laala. Naa sossoba ullee Laala dide na fuutee jechuudha. deemtee magaalaa na oolchitee rooba na gobsiisaa oolte, namni kaa erga nama Laakki fuudhee deemee kaabalaaloon himatini waa kaa'amu. qaba. Eeka ammas manatti gallaan immoo shaayii dafeen daffisaa itti, ani immoo akkasumatti shaayii sadhiitii nutti qorree rafna, xiqquma rafnan jedheeni. Ara safuudha zim jedhi, zim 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 jedhi, amma baay'ee nagaan tura isin. Nagaa nu ta'a. Oo.